Ashamaa harka fuunee, akkam jirtu hordoftoota kiyya? Nagaa keessanii? Nageenya Waaqayyoo mana jirtanitti, biyya jirtanitti isiniif haa baay'atu. Nagaan qaba, isinis akka nagaa qabdan abdiin qaba. Har'a maalinni isinii qabadhee dhufe prankii ajaa'ibaa jechuudha. Warroonni viidiyoo kiyyaaf haaraa ta'an subscribe godhaa, like godhaa, comment yaada keessaniif warra dandeessan immoo share na godhaa, na wajjin dhaabbadhaa, na jajjabeessaa isiniin jedha. Har'a prankii akkamii yoo jettanii, gwaddanyaatii irrattanii prankii hojjedha jechuudha. Maaliif Dubaay deemuu fi dira wajjin jedhee akkanatti uffadhee wajjin kaa jechuudha. Akkanatti. Argitanii? Akkanatti uffadheen bahu jara wajjiniin, jarri hin jaallatani. Uffata akkanatti yoo uffatanii bahanii jechuudha. Innaa yoo deemnu, nuti eessa yoo deemnu kopha kophaa deemnee hin beeknu. Suuqii soo deemnu, haalli uffataas yoo ta'e, bakkee mi'a bitannu waan barbaanne yoo deemne wajjin hin deemna malee kopha kophaa hin deemnu jechuudha. Mee har'a maalitti dhaga'ama? Osoo natti hin himin akkamitti deemtaa naan jetti jechuun, bakkee barbaade yoo deemu wajjin wal mari'anneet jaraan bakkee akkanaa nu geessaa jennee itti himna malee, kopha kophaa bakkee akkanaan barbaada, bakkee akkasii nu geessi jennee jaratti hin dubbannu jechuudha. Kanaafuu mee wanna ishiin naan jettu maal akka itti dhaga'amu wajjin laalla jechuudha. Wanna ishiitti dhaga'amu jechuudha. Amma dhufaa jirti, sa'aatiin kan boqonnaati. Wachumaan haa laallu. Mee ilaalla jechuudha. Dhufaa jirti amma jechuudha. Kan tuffadhee jira wajjin hin bu'u jechuudha. Assalamu alaikum ya Rabbi. Eessa deemaa? Kularraa bareeda. Kana immoo tolfadhu. Eessa deemtu? Dubaay deemuuf jira wajjin. Dubaay? Akkamirraa bareede? Maal gootee qoxxarte kaa? Uffata uffata na waxxare, na waxxare. Na qabdee? Innaa kafana safaa godhan godhattu, kafana kun nama waxxaru jaalatanii jira. Eshi, cammaa kana moo kana kaawwadhama? Gumaaf hin deema deettamu. Dubaay deemfanii sitti himnee duraan jara wajjinan Dubaay deemaa. Maali, warraadhaati naan jetteere? Laa, warraadha miti. Guyyaarraati naan jetteere. Warra guyyaarraa innaa sitti hime silaati firan qabdu, mi'aan barbaadu sina jiruufu jarra achumaan deemaa. Innaa mi'a barbaada siin hin jenne? Fedhan qabdu, ati maal sii godhu amma? Kana moo kana kaawwadhame? Camma naa laali, jarri naa eegaa jira. Eenyu si eegaa jira koo? Jira. Maal, natti himi siin hin jenne? Akkamitti dhoksaa dandeetta? Yoo deemu barbaadde ka'i ka. Innaa namatti birra harkaan qabu. Baqa, akkuma sii kennaa, ka'i. Shuu? Ee. Naa aggaxaamii dhafa, jarri hin deemu, deemuu dhiisuu danda'u. Walloo. Maali kuni konkaa? Eenyu konkaa immoo? Si kaata, akkamitti natti deemu? Maa, jaarta sitti himnee? Jaartii maalatti? Ja, itti himee ture bee. Hin deemnaa jedhee nan. Hin deemnaa. Innaa oduu ati akkas jetteen jaartii natti himti turte. Maa silaa ani waan gaafatirree. Waan gaafatin anan gaafadhe. Gaafachuu dandeessa. Yookaan immoo deemuu dandeessan wajjiniin. Kana wayya. Namatti ol ka'ee deemamoo odoon qophaa'e? Gurraacha kana wayya moo kana? Kanan baachii godha isaa? Zannaxii deema jara wajjin. Hara kana huccuu qayyaradhu, kanaan hin deemini. Maal ta'e? Maali kun, duuba duraan si waxxara akka maraatti? Dura duuba walla waxxara bareedudha. Faashiniidha. Maal, jarri hin jaallatu silaa, faashinii jedhanii si dhiisanii kana kan waxxaranii deeman. Waaqa kana uffadha. Akkamitti natti hin himin? Faayidaa maal baadha? Akka mataa akkuma gadi bisee deemu. Akkam? Asai. Awu. Ganaadha namichi. Maa kan wattaati? Hinaaffadha moo hinaaffamaa kan si du'aa? Inni ati maaf na soobda? Wajji deemna siin hin jenne? Wajjin deemnaa yoo jettee bareedee jira. Eebbo. Narraa wareede, narraa wareede. Wajji deemtu. Araba shamtu wajji deemta, jaarsi wajji deemtu kana. Mana kana jala jettee. Waan asirraa bal'atu uffadhu. Na qabee? Faashiniidha mee mucoon kun maal taatee amma gisee kana? Faashina, faashina kenna, fasha fasha maasi. Tadaa ka gooloo kan dura kawadhu deemettamu. Akkasitti. Akkas. Moo surree kaawwadhu? Isaan nama suuraa sirraa bareedee danda'u. Surree sirraa bareeda? Surree kaawwachuun barbaadu karraan. Surreen na qabaa, kunis na qaba sanu. Tokko. Uffata adiillee mikaa dhimma madiinati jettu shudaa kan nyana. Shudaa. Eebade inaaffaa, eebade inaaffaa. Anatu inaaffaa. Wanti makas guba. Akkamitti namatti namni hin deemnu hojiin siin hin jenne maal barattaati? Maal si godhu silaa sitti mertu sammuuna gurra si bubbuufne ani hin Deemnaa deemna. Hin deemnaa naan jettu obsinaan. Ishii wajjin deemnaa anis siin qophaayaa birrii diinii haa dhufu siin jedhee ture. Abeet abeet abeet. Deemi boo. Innaa birrii nama dhufte kiyyumaan bakka deemnee Birrii 1000 maal ka'e eenyu bitti maal gochuu deemna ree? Achumaan dillallaallee dhufna koo. Maali? No. Hojiin qabu namichi boodaan dhufa. Niitii yoo hin beektu. Hin beekti. Innaan natti hin dubbattu sila odoo beekte. Hin beekti. Sitti hin dubbanne? Laa. Maas calisiin jedhan garuu. Ana koo gisee keessa qulqulleessaa jiru san qophaa'ee uffadhuun deemnaa sa'aatii 3 irratti naan jette. Nitti siin jedha. Innaan maalis sii beeka ree, ani hin deema Dubaay ani hin deemna illee hin jenne, yoo nu wajjin mari'anne wajji deemna siin hin jenne. Sitti hin dubbanne garuu niitiin? Laa, natti hin dubbanne. Maal yoom deemna jettee? Samoonan jedheen gisee Dubaay deemtanii achitti rakasaa miinii achi na fuudhii deemiin jedheen. Jennaan ishii naan jette amma sa'a 3 irratti hin deemnaa qophaa'ee dafii hojii kee fixii naan jette. Amma sa'aatii meeqa? Amma sa'a 3f deema. Sa'a 3 guuteera. Gutee? Bakka amma warra hin kaa'u. Inni akkatti deemta namichi sin deema. Si sulaa edii. Ijoollee hundumtuu hin deemti. Maal garuu maaf hin deemne siin jedhisi. Maa yoomtu dubbadda? Maal gisee hunda gisee deemu silaa si kaayallaa seenama jedhu maal arama wanta sitti aarte jira. Maal maal midhaan isaa si geesse dubbaa. Qursii akka gaariitti hin goone si'as nyaate. Fuula baddeerti anchi waan ta'ettiin. Eenyu waa jedhaa? Ni jedha. Maal nagaa akka labbatamtu miti ta'a. Makii haa miti. Egaa akka maal gootaree gubadhu. Inni ati maal jettu odoo sitti manaan hin jenne guyyaa baay'ee hin Sitti maa itti manaan jedhee waan akkoo waan isheen sitti hin tanitti fakkaate ana. Eenyu? Itti mii madiinaan anis ka'i jedhii naan hin jenne jedha. Niitiin moo? Naan hin jenne achi. Shubaariif niin seenaan. Maalitti ishii beeka? Abee tabee achi maal akkana nama. Maal beekaraan jinni akkuma kee jinniidhaan se'a. Jinniidha? Ee kaate natti hin maa kaate. Maal jaan jinniidha immoo? Innaa natti duraanuu wanumatti himtaa isaan hin deemne magaalaa jette manatti ni min. Jinni Ani maalitti si beeka siin jaalatu kooni waan afaa deemuu yeroo Amma sa'aatiin irratti gubin gifti ta'u. Wuduudha. Konfa. Maal? Yoo kaate Hin deemu. ka'i. Booda immoo namichi hin dhufa. Jaarsi. Haa dhufu maarree waan rakkina qaba. Fuuldura deemtaa suura kee ilaalaa maaloo eessa jirtaa? Habiibti. Bakka mi'a si bibbitee dhufa wanta bibbittu natti Hin barbaadu. Maal danda'ama akka waan namatti naa bittaa? Dhibanne fa. Barbaaduun deema. Akka shaabii uffatu bakka hunda. Na? Indoon shaamizii baafadhu akkasii wayya. Maa? Si baay'ee. Bareedu. Si wattara kee. Na waxaate. Tadaan korra qamisiin baddaan akka hodhamu. Maal? Matas akkumatti deeman dalagsee. Har'a guyyaadha. Guyyaa. Guyyaa kiyya. Kan jedhu ati jara hojii deemuu qabda moo nama bira reechu. Maalan qabaa dooko. Eessu baarif na jedhe. Maalan qaba nagaan boqodhu Mallas. Nagaan boqodhu Mallas. Allah. Cicamaa kun na qabaa. Kalaas nan gaafatina. Salama salama bye. Karaa qabee. Maachina raqeechi. Bakka deemu nan nagaadha. Mufattee rakka. Ee walla. Walla. Badee badee madduun akkan maaree. Akka maaree jirsi. Ati akkanuma namni akkanuma jijjiiramaa deema akka wanna Uma jijjiirame immoo har'a malee. akka gaararraa mukarra teette. Shuwaayidha. Maalatti ni midhaati? Ayaa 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 diinaa teennaa. Akka dhiiseera si'acha dhiise. Dhiiseera si'acha kinoo haafu. Gammadi. Deemuu dhimma keeti. Asoo hin hafta asoo dhimma kee jetta. Asoo hin gubatta asoo hin Ati hafta. maa namatti ni maaltu si jijjiira akkanuma? Mee akkan godhati mee akkan godhati nati. Lamaan ni nyaa'u. Piraankii taatee jirta. Piraank kaameeraa kiinoo lamaan jala. Ees. Tiraasii jala. Bilbila. Yaa kazzaba hin deematte. Ani koo maaltu itti bu'eerra kana godhattee kaate uummata wajjin jiree kana. Qoy hojjechuu Shakkee ture. hojjettuun akkattan jira wajjin bahee beekaa. Laa wallaa jarattiin nu. Innaa mee kottoon tasitti dhagahame yaa'i. Maa isinitti fakkaate? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota obsiituu hundi keessanuu akkam fayyaadha jirtu. Baay'ee itti aare garuu yaani duraa woo hojii deemnu natti himti. Hin deemna hin jettu turre. Silazii kanaaf itti aaree ture garuu yaani khalaas dhiisee jira. Erga deemte ani kafana akkatti godhattee deemtu mucaa eessa deemu heddii maal barbaadde jedhee tureyyuu. Akkasiidha siif haa mijaa'u sitti haa tolu qashti. Jabaadhu siif haa ta'u. Akkattu garuu sirraa deebisa dhibbaa. Wakkadhu. Narraa fakkaanne? Fakkaate dhugumaan seeran. Dhugaa fakkaate isa? Nadheen kakaatee jirti sanumaaf dhugaa seera. Deemuuf isaanii dhuguma deemuuf garuu. Innaa akkana isiniin jedha. Piraankiin kiyya irraa akkana fakkaata. Yoo isinitti tole laayikii, sabskiraayibii, koomentii yaada keessaniif barreessuu hin dagatinaa isin jedha. Warroonni kun sheer godhaame sheer. Hin jedhaa isin jaalladha. Horaa bulaa. Baay baay.